guyyaa hordoftoota chaanaalii keenya nagaan isiniif haa ta'u. Guyyaarraa Basic Statistics Chapter 3 Part 2 isaa qabannee isinii dhiyaanneerra. Warreen chaanaalii keenyaaf faamiliin ta'an subscribe gochuudhaan miseensa maatii keenyaa akka isin taatan kabajaa isin gaafanna. Guyyaarraa waa'ee types of measure of central tendency kan jedhu haala salphaa ta'een kan wal ilaallatu. Haga xumura viidiyoo keenyatti akka isin taatan kabajaa isin gaafanna. Waliin haa jalqabnu. Why types of measure of central tendency can you do? There are several different measures of central tendency as its advantage and disadvantage. Can you do? There are several different measures of central tendency. Central tendency orange kun type pota gara jira. Warina ka mean, mode, median, quantile orange kun hundumti isaanii central tendency orange man. Keessatti kan isaan hammatamanii warreen kun hundi isaanii ichaasis advantage and disadvantage jedhu kun advantage mataa isaanii qabu, disadvantage mataa isaanii qabu. Kan type tokko isaa modiin medianiin maal akka ta'e kan wal ilaalluta. Egaa arithmetic mean irraa gaafa jalqabnu meaniin kun bakka sadiitti qoodama. Arithmetic mean kan jedhamu jira. Geometric mean, harmonic mean kan jedhamu kun jira. Mean kana egaa bakka sadiitti qoodne kan wal ilaalluta. Video keenya guyyaa har'aa keessatti kan nuti ilaallu waa'ee arithmetic mean kan jedhu kanadha. Arithmetic mean jechuun maal jechuudha? Haala kamiin immoo calculate ta'a. Typeota akkamiin immoo qaba kan jedhu haala salphaa ta'een kan ilaallu ta'a. Ammallee warreen subscribe gochuudhaan isa chaanaalii keenya akka isin taatan isin gaafanna. Is defined as the sum of the magnitude of the items divided by the number of items. Kana jechuun egaa arithmetic mean inni jedhamu kun summation magnitude item wata yookiin immoo data keenya summation yookiin ida'ama isaa erga hojjennee booddee baay'ina data keenya sanaaf divide yookiin immoo gaafa hirru inni kun arithmetic mean akka inni jedhamu feeroon isin jedhu. Fakkeenyaaf dataan keenya miseensa fakkeenyaaf 9 8 7 6 kun fakkeenyaaf data keenya yoo ta'e arithmetic mean kana gaafa barbaannu 9 ida'uu 8 ida'uu 7 ida'uu 6 hiruu 4 jechaadha. Sababni isaas 1 2 3 4 baay'ina 4 qabna jechaadha. Inni kun baay'ina data keenya kan nuuf ibsudha jechaadha. Inni isheen kun baay'ina data keenya kan nuuf ibsu jechaadha. Haala kanaatiin arithmetic mean kana haala salphaa ta'een calculate gochuu dandeenya. Kanaaf egaa definition isaa akkamidha? Isa sum of the magnitude of the items. Divide by the number of items jechuun baay'ina data keenyaatiif kan divide gochuu dandeenyudha jechaadha. Inni kuni egaa arithmetic mean kana gaafa barreessinu simboolota garaagaraa isaafuu dandeenya. Inni tokko am jennee waamuu dandeenya arithmetic mean kana yookiin immoo x capital bar. Inni kun egaa arithmetic mean kun haala kamiin akka bakka bu'uu kan danda'u nuuf ibsudha. Kanaaf egaa formula isaa haala kamiin arganna jechaadha. X of 1, x of 2 up to x of n. Kana jechuun haga xumura data keenyatti idaanee baay'ina data keenyaaf kan waliif firu inni kun maal jedhama jechaadha? Arithmetic mean jedhama jechaadha. Inni kun definition arithmetic mean dha. Bifa simboolitiin gaafa barreessinu immoo inni kun summation of x of I jechuu dandeenya. Viidiyoo kan duraa irratti summation notation kan wal ilaalledha. Maal jechuu akka ta'e video chapter 3 part 1 isin wajjin irratti ibsineerra. Warreen viidiyoo jalaalle channel YouTube ni keessan akkasiin sanaan recommend isin gocha. Egaa x of I yookiin immoo dataan keenya fakkeenyaaf bifa frequency yoo argame haala kamiin calculate gochuu dandeenya kan jedhu yoo ilaalle immoo if x of 1 occurs f1 times if x2 occurs f2 times. Inni kun egaa dataan keenya tokko deddeebi'ee kan argamu ta'ee fi bifa frequency yoo ta'e yeroo isin jedhu fakkeenyaaf data amma example walii fudhanne keenya keessatti 9 jenneerra 8 jenneerra 6 jenneerra mitiire 7 yoo jenne fakkeenyaaf kun allama deddeebi'ee yoo argame frequency isaa meeqa ta'a jechaadha? Allama innaa jechaadha. Inni kun yoo fakkeenyaaf R3 yoo ta'e inni kun al tokko yoo ta'e inni kun al lama yoo ta'e inni kun egaa frequency isaa jechuun deddeebi'ee hammam akka argame kan nuuf ibsu jechaadha. Frequency kuni kanaaf frequency keenya maal nuuf ibsa jechaadha? Baay'ina dataan keenya deddeebi'ee argame kan nuuf ibsu jechaadha. F of I kuni kanaaf egaa gaafa calculate goonu kana keessatti kan goona jechaadha. Frequency times x of I dhaan kan waliin baasnu jechaadha. Maal argachuuf? Arithmetic mean kana argachuuf jechaadha. Where k is the number of classes.
keen baay'ina kilaasii keenya yoo ta'edha. Kana jechuun xumura kilaasii keenyatti kan deemnu jechaadha. I start from 1 to k jedhamti sirra. K jechuun egaa kilaasii daataa keenya kan nuuf ibsu jechaadha. Wantoota kana egaa bifa exampleetiin salphaatti yoo isinitti agarsiise obtain the mean of the following number dha. Fakkeenyaaf amma arithmetic mean kana hojjechuu barbaanne maal goona jechaadha. Tokkoffaa irratti daataa keenya haala kanaan barreessanna. X of I 2 3 7 8 haala kanaan erga barreeffannee booddee egaa lama kun al meeqa deddeebi'ee argame lakkoofna jechaadha. Fakkeenyaaf 1 2 lakkoofsi 2 al meeqa deddeebi'ee jechaadha. Al 2 deddeebi'ee jechaadha. Kanaaf asirratti frequency irratti meeqa keenya lakkoofsa 2 keenya jechaadha. Akkasuma immoo lakkoofsa 3 al meeqa deddeebi'ee al tokkitti jedhamti. Kanaaf lakkoofsa 3 kun frequency irratti tokko barreeffanna jechaadha. Lakkoofsi 7 kun immoo al meeqa deddeebi'ee al 3 1 2 3. Kanaaf frequency keenya meeqa ta'a jechaadha? 3. Baay'ina daataa keenya hagam akka deddeebi'ee kan nuuf ibsu jechaadha. Frequency kanadha jechaadha. Egaa erga akkasittiin frequency keenya kaawwannee booddee arithmetic mean kana argachuudhaaf formulaan arithmetic mean keenya akka midhanneerra x summation x of I times frequency of I over summation of frequency. Kasamtire kanaaf egaa summation frequency ni jedhamu kun yookiin immoo n keenya kun ida'amni isaa meeqadha jechaadha? 7 jechaadha. Kun asirratti akkuma isin barreeffamee jiru 7dha jechaadha. Ida'ama 7 qabna. X of I f of I kun immoo baay'inni isaa 2/2 4 ida'uu 3 ida'uu 21 ida'uu 8 waliigalli keenya meeqadha jechaadha? Ida'amni keenya 36 jechaadha. Kanaaf 36 kan qabna jechaadha summation isaa. Kanarraa kan egaa arithmetic mean kana haala kanaan hojjechuu dandeenya. Kun formulaa arithmetic mean irraa qabnudha. Inni kun f of I times x of I summation keenya 36 5.15. Egaa haala kanaatiin arithmetic mean bifa frequency tiinis yookiin immoo bifa raw daataan kenname haala kanaatiin calculate gochuu dandeenya jechaadha. Arithmetic mean for grouped data asirratti immoo kan nuti argannu arithmetic mean for grouped data. Kana jechuun egaa arithmetic mean for grouped data jechuun grouped data dha gaafa kennamu yeroo grouped data yeroo isin jedhu fakkeenyaaf bifa kilaasii garaagaraatiin qoodamee ka'ee lakkoofsa garaagaraa groupii garaagaraatiin gaafa qoodnu arithmetic mean kana akkamitti barbaanna jennee yoo ilaalle if data are given in the shape of continuous frequency distribution then the mean is obtained as example kana asirratti arganna. Example kun isa garaagaraa wajjin tokko ta'ee maaltu gargaara frequency distribution keessatti x of I keenya data keenya son taane class mark dha kan nuuf ibsu. X of I kan class mark sana jechaadha kan nuti fayyadamnu. Akkasuma kun frequency baay'ina sana hagam akka deddeebi'edha. Garuu x of I iddoo jettu kanatti maal fayyadamna jechaadha? Grouped frequency distribution yoo ta'e class mark dha jechaadha. Class mark akkamittiin akka calculate gochuu dandeenyu ammallee viidiyoo kan duraa keessatti isin hojjenneerra akkasiin ilaaltan recommend isin goona. Egaa example kana haala salphaatiin yoo isinitti agarsiise fakkeenyaaf grouped frequency daataan akkasitti yoo nuuf kenname kun kilaasiidhaan frequency isaa asirratti nuuf kennameera. Arithmetic mean grouped frequency distribution dhaaf hojjechuudhaaf maaltu na barbaachisa? Class mark na barbaachisa jechaadha. Class mark nu barbaachisa. Class mark kana immoo akkamittiin calculate goona yoo jenne jalqaba irratti class mark calculate gochuudha. Class mark kana jechuun immoo average kilaasii keenya jechaadha. Yeroo isin jedhu fakkeenyaaf average kilaasii kana yoo baasne 6 ida'uu 10 hiruu 2 kana jechuun 16 hiruu 2 meeqa jechaadha? 8 jechaadha. Kan groupii hunduma isaa akkanattiin hojjenna jechaadha. Kana jechuun average class limit sana 26 ida'uu 30 hiruu 2 kana jechuun lower class limit plus upper class limit jechaadha. Hiruu 2 meeqa arganna? 56 hiruu 2 kanattiin calculate gochuu dandeenya jechaadha. Egaa class mark arganne booddee class mark sana frequency sana wajjinidha kan nuti calculate goonu. Fakkeenyaaf amma example asirra jiruutiin yoo ilaalle frequency 35 qabna. Class mark 8 arganne 6 da'uu 10
16 yeroo 2 8 kilaas maarkii kan 8 arganne 35 baay'isuun 8 immoo meeqa jechaadha 280 jechaadha. Arithmetic mean gaafa jennu f of i times kilaas maarkii lamtire kanaaf f of i times kilaas maark kana booddee saamishinii warreen kana 575 yeroo 100 kun immoo saamishinii frequency keenya kan nutti agarsiisu jechaadha. Haala kanaatiin arithmetic mean kan 15.75 haala kanaatiin argachuu dandeenya jechaadha. Kan biraa asirratti kenname exercise tokko jira. Exercise kana haala hojii isaa itti agarsiisetan bira darbaa maatarratti gaaffileen akkasii yoo dhufan frequency laman kennamne marks of 75 students are summarized in the following frequency distribution. If 20% of the students have marked between this value, find the missing frequency distribution, define the mean. Kana jechuun egaa asirratti frequency group lama kan inni gaafate F4 F5 dha. 75 baay'ina 75 asirratti nu kenneera. 20% immoo 55 59 gidduu frequency jiran kan inni nu gaafate. Kanaaf egaa haala kamiin calculate goona jechaadha. Baay'inni data keenya 75 kana yeroo isin jedhu warreen kun hundi isaanii walitti daamanii meeqa dhufu jechaadha 75 dhufu jechaadha. Ni kun 75 dhufu jechaadha. Egaa 75 kanarraa persentii 20 kan F4 kan persentii 20 baasnee argachuu dandeenya. Yeroo isin jedhu fakkeenyaaf persentii 75 amma inni kun persentii 100 jechaadha. Persentii 20 ammoo meeqa ta'anii yoo calculate goone haala kanaatiin calculate gochuu dandeenya. Haala kanaatiin gaafa calculate goonu 75 baay'isuu 20 gaafa calculate goonu 1,500 in arganna. 20 baay'isuu 75 1,500 kana booddee gaafa kana hirru x of kana irratti meeqa arganna jechaadha. 1,500 0 kun kanaan badii kanaafuu 15 haala kanaatiin kan isa kana meeqa arganneera jechaadha 15 arganneera jechaadha. Kana 15 arganne booddee kan f5 kana ammoo daama warreen kennamanii kana itti dabalee 15 itti daanee f5 yoo irraa dhisne haala kanaatiin frequency kan argachuu dandeenya. Miin isaa ammoo frequency arganne booddee group frequency distribution isaa bateef jalqaba class markii example exercise kan argachuu qabna. Class markii kana ammoo kan nuti arganna 40 ida'uu 44 akkas yeroo 2 haala kanaatiin argachuu dandeenya. Egaa warreen example kana video qofaatti isin hojjechuu dandeenya. Warreen exercise akkasii barbaadan comment jalatti nuuf barreessaa isiniin jenna. Egaa exercise kan haala kanaan hojjetama. Akka tasaa qormaata irratti dhufuu waan danda'uuf haala kanaatiin irra deddeebi'aa shaakalaa isiniin jenna. Miin isaa ammoo erga frequency argannee booddee haala salphaatiin arithmetic mean kana calculate gochuu dandeenya jechaadha. Inni kan biraa if the value is in series or mid value of the class are large enough, coding of value is good device to simplify the calculation. Asirratti immoo waan nuti arginu tokko gaafa daataan keenya code ta'u jira. Yeroo isiniin jedhu large fakkeenyaaf daataan keenya baay'ee gurguddaa gaafa ta'u code ta'ee bifa fakkeenyaaf 1 2 3 1 2 waan akkasiitiin code ta'a jechaadha. Daataan keenya kun data keenya gaafa code ta'u formula fayyadamnu qabna. Formula akkasiitiin kan nuti calculate goonu x of mean jechuun kun provisaadha. Kana dubbisuu dandeessu. X of mean inni jedhamu kun egaa inni kun arithmetic mean isaadha. Een kun assumed mean dha kan nuuf ibsu. Assumed mean jechuun qofaatti kan nuuf kennamudha. D kun immoo mean D kun immoo code data keenyarraa kan nuti mean sana argachuu dandeenyudha jechaadha. Kana haala bifa exampleetiin salphaatti yoon isiniif ibsa. Isinii gala. Asirratti illee waan group frequency distribution illee gaafa ta'u akkasumallee group frequency distribution gaafa ta'u f of i d of i dhaan kan hojjetamu jechaadha. Waan group frequency distribution dhaan gaafa kennamu formulaa isa gara raajiin tokko ta'e inni kun frequency of d of i dhaan kan argannu. Inni kunis kan wal fakkaatudha. In both cases the true mean is assumed mean plus the average of the deviation from the assumed mean. Kana jechuun egaa d kun code mean dha. Een kun immoo assumed mean kan qofaatti nuuf kennamudha. Kan nuti barbaannu as keessatti egaa true mean kana jechaadha kan nuti asirratti barbaannu. True mean kana kan nuti calculate goonudha jechaadha asirratti. Suppose the data is given in the shape of continuous frequency distribution with constant class size, the following code is appropriate. Frequency illee gaafa kennamullee haala kanaatiin calculate gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf
example ala isiniif galuun example tokko yoo isinitti agarsiise suppose the deviation of the observation from the assumed mean kana jechuun egaa een keenya meeqa nuuf kenname jechaadha asirratti assumed mean meeqa nuuf kenname 7dha jechaadha. Egaa warreen kun immoo akka jiranitti maal koddaataadha jechaadha. Warra kooddi ta'anidha jechaadha. Kanaaf egaa assumed mean 7 nuuf kennameera. Diin kun akkamitti argachuu dandeenya? 1 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 2 plus 0 plus minus 3 minus 2 2 warreen kana saamishinii warreen kana walitti idaana jechaadha jalqaba. Saamishinii warreen kana gaafa walitti idaanu minus 10 arganna. Minus 10 baay'ina isaaniitiif irraa jechaadha. Kana jechuun baay'inni isaanii 10dha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kanaafuu 10 minus 10 over 10 minus 1. Kana jechuun egaa D kana meeqa arganne jechaadha? Minus 1 jechaadha. Kanaaf true mean kana akkamitti arganna? Assumed mean plus coded mean. Mean wajjin gaafa walitti idaanu true mean meeqa arganne? 6 arganne jechaadha. Kana jechuun gabaabaatti true mean isaa meeqa ture jechaadha? 6 ture jechaadha. Kanaafuu asirraa maal argachuu dandeenya? Assumed mean irraa kaane true mean meeqa akka ta'e kan argachuu dandeenyudha jechaadha. Inni kun formula jalqaba irratti waan ilaalledha. Inni kun example isa kanaafidha. Formula isa kanaafidha. Assumed mean plus coded data. Mean of the coded data. Kan jedhu kan haala kanaatiin argachuu dandeenya jechuudha. Inni kun raw dataadhaaf kan inni nu fayyadu. Raw data data keenya raw data gaafa ta'u haala kanaatiin bifa kanaan calculate gochuu dandeenya jechaadha. Akkasumallee example asirra jiru kanallee hojjechuu dandeessu. Inni kun coded dataadha. Haaluma amma jennetiin hojjechuu dandeessu. Bifa frequency illee gaafa nuuf kennamu bifa kanaatiin calculate gochuu dandeenya jechaadha. Proof warreen kana hojjechuu dandeenya. D of I equal to x of I minus of a. Kana jechuun gaafa minus of a kun akkas dabartu D of I plus of a arganna. Jalqaba irratti x of mean jechuun yookiin immoo arithmetic mean jechuun summation of x of I over n dha. Akkasumallee kun immoo maali wajjin wal qixxeedha jechaadha. X of I kun asirratti meeqadha? D of I plus of a over of n wajjin wal qixxeedha. Kana jechuun bakka kana bakka x of I kana meeqa buusne jechaadha? D of I plus of a kana bakka buusne kan argannedha. Sana booddee D of I over of a jechuun the mean of the coded data wajjin wal qixxeedha. Akkasumallee n kun immoo assumed mean dha jechaadha. Haala kanaatiin proof isaa haala salphaatiin hojjechuu dandeenya. Warreen kana egaa inni kun width yookiin immoo inni kun frequency gaafa ta'u haala kanaatiin hojjechuu dandeenya jechaadha. Kan biraan special properties of the arithmetic mean. Property arithmetic mean keenya kan walitti ilaallu ta'a. The sum of the deviation of the set of the item from the mean is always 0. Kana jechuun egaa arithmetic mean kana keessatti itemoota hunda isaanii arithmetic mean sanarraa walirraa hir'isaa gaafa summation isaa hojjennu 0 arganna jechaadha. Yeroo isin jedhu fakkeenyaaf example tokko yoo isin fudhadhe 6 5 4 3 yoo ta'e 5 4 3 kana yoo fudhanne arithmetic mean kana gaafa baasnu summation isaadha jenneerra 6 11 8 yeroo 4 meeqa jechaadha? 6 tuqa 3 tire. Egaa 6 summation kana gaafa jennu 6 hir'isuu 6 tuqa 3 ida'uu 4 hir'isuu 6 tuqa 3 gaafa haala kanaatiin jennu haala kanaatiin gaafa jennu maal arganna jechaadha? 0 arganna jechaadha. Summation kamiyyuu haala kanaatiin gaafa jennu 0 arganna jechaadha. Inni kan biraa immoo the sum of the square division of set of items from the mean is minimum. Kana jechuun gaafa assumed mean true mean wajjin ol bukkee qabne compare goonu yeroo hundumaa true mean kan assumed mean gadidha jechaadha. Haala ammaatiin gaafa jennu inni kan biraa immoo if x1 mean is n1 observation, if x2 mean is n2 observation, x of k is the mean of nk observation. Kana keessatti egaa meaning keenya kan mean 1 mean 2 mean 3 jedhamee gaafa nuuf kennamu kan walii galaa mean walii galaa sun immoo haala kamiin argama jechaadha? x of 1 times n1 times haala kanaatiin x of mean walii galaa sana kan argachuu dandeenyu jechaadha. Fakkeenyaaf example asirra jiru yoo ilaalle in a class there are 13 females and 17 females. If female average 16 in the examination, boys average 72, find the mean of the entire class. Kana jechuun egaa asirratti
x of 1 keenya nuuf kennameera. x of 1 keenya x of arithmetic mean 1 keenya nuuf kennameera 60. n of 1 keenya 30. Akkasumallee kan x of 2 kan inni tulee haaluma kanaatiin nuuf kennameera. Gaafatamni maana find the mean entire class jechuun find combined mean jechaadha. Kana jechuun mean akka walii galaatti mean meeqa qabna kan jedhudha. Kanaafuu x of 1 times n of 1 x of 2 times n of 2 haala kanaatiin kan calculate goonudha jechaadha. Gaafa haala kanaatiin calculate goonu wantoota kana jechuu dandeenya. Property kan biraa immoo correct mean gaafa barbaannu data keenya keessa correct mean gaafa barbaannu haala kamiitiin correct mean kana calculate gochuu dandeenya isa jedhudha. If a wrong figure has been used to calculating the mean, correct mean can be obtained without repeating the whole process using kana jechuun egaa gaafa kun akka tasaa observation tokko keessatti mean dogoggora argannu hunda isaa jalqaba irraa kaasnee calculate gochuun nu barbaachisu jechaadha. Correct mean kan haala salphaatiin correct mean argachuu dandeenya. Asirraa kana jechuun wrong mean dogoggora arganne sana ida'uu correct value jechuun immoo value correct ta'ee fi kan wrong ta'e sana walirraa dhisnee haala kanaatiin correct mean kan argachuu dandeenya. When n is the total number of observation kana jechuun immoo n keenya observation akka walii galaatti argamu jechaadha. Fakkeenyaaf an average weight 10 students was calculated to be 65. It was discovered that one weight read as 14 instead of 0. So calculate the correct average weight. As keessatti wrong value kamidha jechaadha. 14% 14 kanadha jechaadha. Kana jechuun dogoggora bakka 80 isa ta'uu qabu 40tti fudhatameera jechaadha. Example kana keessatti kan inni nuuf ibsu. Kanaaf egaa correct value kun inni kun correct value jechuu dandeenya jechaadha. Inni kun correct value jechaadha. Inni kun immoo wrong value dha jechaadha. 40dha. Kanaaf egaa calculate kan ta'u okay immoo wrong meaning keenya 65 kun wrong meaning dha jechaadha. Meaning dogoggora argameedha jechaadha. Kanaaf correct meaning akkamittiin barbaanna jennee gaafa laallu correct meaning example kana gaafa laallu wrong meaning keenya 65 correct value keenya 80 value keenya 80 ta'uu qaba ture jechaadha. Kanaaf bakka 80 meeqa fudhannee 40 fudhanneedha kan inni jedhu. Kanaaf wrong value keenya kun 80 jechaadha. Walii galli isaa baay'inni observation keenya 10. Haala kanaatiin egaa correct mean meeqa argate jechaadha 69. Haala kanaatiin calculate gochuu dandeenya. Property kan biraa the effect of transforming original series of the mean. Kana jechuun mean old mean irraa new mean argachuu dandeenya. Kana jechuun if constant k is added or subtracted to every observation, then the new mean will be the old mean plus or minus k respectively. Kana fakkeenyaaf example tokko fudhannee yoo ilaalle tokko fakkeenyaaf observation keenya tokko 3 2 yoo ta'e arithmetic mean keenya meeqa ta'a? 6 3 2 ta'a mitiire arithmetic mean keenya 2 ta'a jechaadha. Kanaaf an fakkeenyaaf bakka k kan fakkeenyaaf tokko itti daanee hunduma isaarratti tokko ida'u tokko 3 ida'u tokko 2 ida'u tokko. Kana gaafa argannu maal ta'a? Arithmetic mean keenya meeqa ta'a jechaadha sirra. Inni kun 2 ida'u 4 ida'u 3 yeroo 3 ta'a jechaadha. 4 ifama 2 ida'u 4 6 ida'u 3 9 yeroo 3 meeqa ta'a jechaadha? 3 ta'e jechaadha. Haala salphaatiin immoo 2 ida'u tokko gochuu dandeenya turre jechaadha asirratti. Mean arganne irratti tokko ida'uu dandeenya. Yookiin observation hundumaa irratti isa tokko ida'ame kana mean arganne sana irratti tokko yoo ida'ane correct mean sana argachuu dandeenya jechaadha. Haaluma kanaatiin isaa sitti 2 arganne tokko gaafa itti ida'ame meeqa arganne jechaadha sitti deebinee hufne 3. Sababni isaas observation isaa hundumaa irratti iyyuu tokko ida'uu tokko waan itti ida'ameef jechaadha. Haala kanaatiin egaa property kana ilaaluu dandeenya. Kan biraa B kana irratti kan nuti argannu if every observation are multiplied by constant k, then the new mean will be k times old mean. Kana jechuun egaa observation keenya akka jiranitti k dhaan yoo baay'atan old mean nuti argannullee k times old mean new mean nuti argannullee k times old mean sana jechaadha. Fakkeenyaaf amma 3 2 1 data keenya yoo ta'e asirratti arithmetic mean yookiin mean nuti asirraa argannu meeqa jechaadha? 3 ida'u 2
5 6 6 sadii meeqa? Lama mitire. Fakkeenyaaf observationota kana yoon lamaan baay'ise hunda isaanii jechaadha. Lamaan yoon baay'ise meeqa ta'a daataan kuni? 6 4 2 ta'a mitire. Warreen kanaaf gaafan jechuudha akkam ta'a jechaadha. 6 dawwan 4 10 12 yeroo sadii meeqa ta'e jechaadha? 4 nu dhufe jechaadha. Kana jechuun salphaatti old meaning keenya meeqa ture? 2 lamaan baay'ise mitire. Kana jechuun 2 baay'isuun 2 meeqa? 4. Haala kanaatiin old mean times k kana new meaning sana argachuu dandeenya jechaadha. Haala salphaatiin new meaning kana akkanattiin argachuu dandeenya. Inni kun egaa keen keenya gaafa bifa baay'isuutiin nuuf kennamudha. Kan biraa the meaning of the tetrahedral capsule jedhamu kun fakkeenyaaf meaning keenya asirratti 12dha. Equation kana qabna. New set of another drug obtained for linear transformation. Kana jechuun egaa kan nuti hojjennu new meaning keenya immoo 2 baay'isu 12 sirraa qabna. X of i bakka x of i 12 gashina minus 0.5 dhaan kan argachuu dandeenya jechaadha. The meaning of the set of the numbers is the meaning of a set of a number is 500. Kana jechuun fakkeenyaaf asirratti old meaning keenya 500 yoo ta'e, if 10 is added to each of the numbers in the set, then what will be the meaning of the new set? Kana jechuun old meaning keenya irratti yookiin immoo data keenya irratti 10 kun yoo ida'ame new meaning keenya meeqa ta'a jennee calculate goona jechaadha. Sababa kana old meaning 500 qabna. Haaluma majjinniin immoo data keenya irratti 10 ida'ameera waan ta'eef old meaning isa jalqaba arganne ida'uu 10 5 10 haala kanaan arganna. The set are multiplied by -5 by -5 dhaan yoo baay'ate, then that will be the meaning of the new meaning keenya. New meaning keenya meeqa ta'a jennee gaafa laallu -5 times old meaning keenya jechuudha. Kana jechuun -2500 kan arganna jechaadha. Haala kanaatiin calculate goonee argachuu dandeenya. Egaa viidiyoo sattaaduun weight mean kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Warreen chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan miseensa chaanaalii keenya akkasiin taatan kabajaan isin gaafanna. Viidiyoo sattaaduun hanga wal arginutti nagaan nuuf tura. Ulfaadhaa.